أكم جرتن نجا فيادا مالي جرتن أول سنة ولي فرابسا ولي نجايا ورس انت ولي رابسا ده خلي شيء أمين إبرود أتوان تكذب توان بريدا أكا غافا ملز زيناوي آدو إثيوبيا غوتو تيبلف دركي الآن تازياتي سفتي شراد آب سفتي هوجا في فترة في لكن من تازيات آجي سيسات ارتدتي أرى الدنيا تنغوتون تازيا نتيسيسات آجرتي من التقلتي تازيا كورونا دا اسنون دنو من القلات تازياتا آجرتي الدنيا تازيا نتيسيسات آجرتي شيء أبني برو أنا جاوب دبت شيء أبني برو سني أفاد أربعون آخر نبي خاجي نمم ماسي برسي سمات أفغاري دات شيء أبني برو دا يرو دين نجي فتنا he knows how to explain خيسة قبو دبي إبسواندا جتشوتا تتكاداني واحد دو إبسواندا خليه وان كان يقول سارة نين أجايب شيابني برودا دبي غافة ملسي في دبي كورونا دا ولي فيديتي غافة ملسيز بادية في مقالا هند خيسة شرات آبديتي نمني فترة من تازيان جيسين ني أدب ما نمني هوجا الرخاهي من تازيا ملسن جيسين ني أدب ما نمني تازيا دك إيه سبرين جينيس ني أدب ما جديتي أوبيديون تنبي خيسة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نما دير كيد عن تازيا تيسفتي نمني خني إمام نكمل دير كيد عن كيسر بعدين نك جي إبوه ويملس كينيات ويملس شيكوتي هندادك تازيا ملس شيكوتي هندادك هجونا من السنة بسم الله الحمد لله دعاء يقول أنيف دعاء يقول يا رب يا أرارمو في يا رب فولت تولي يا رب كس قولي جاني ملسي شيكوتين هندي دركيت عن دعاء يقولي جتشورا تيجي هندي تازيات لك غرين كإمبين نمن خين خمبين خا ستازيان إنيود دجيو قافتن أولين قبرابت أوبيديو قبنا كذا أوبيديون يوس إنيود تازيا خو تايتني إنيود أتملس إمبيتو أباخين أولين أقباد أبتايجو أولين أقباد أبتن ليسن والله دبي سني في دبي كورونا تلو الفكيسة شيء برودا هذا أنكلين نجيف الفيديو سن قهوة برتين بيخ إذا نجيف actually أما سنو الدنيا أكمل السنة مكا كوروناتي منقل شتيتي تازياتا أجرا نندنو ما نقدم بان من جرامي خنا اسن نمني قرتي ربي تامنتن إسلامتها فيتن كريستانتها فيتن نمنو ما وان اتآمنوا قبو هندنو أما أنتنا هاسوني الدنيا دا بكم لما الديبي he's right هاسوني الدنيا بكم لما الديبي كون وروان اتآمنوا اتهاركو القبي خدتو في كون أمو خدم فادا كأودو كورونا دا هاسوجي لازم بيكم لالتن in very simple language أرى الدنيا روهم لما تهاسوا ما جرجي كون كان مؤدو كورونا داخنا من ميليسيت التلشي ببريتشي نتهموجي كون أمو كان موان اتأمنوتي كإسلاماتي إسلامتي ككريستانا كريستانم مادان كواقف فتادا بوديزم هندويزم كون شفتنو وهم اتأمنوا التبدي بيتي أمنت الديبين مني هاركول قبي وان اتأمنوا سنكتها هاجي الدنيا الروالة بين كناجر خنافو تازيان أماتوني نما ربي اتأمنوا هلالتو تازيان أماتنا هنتا إنادا يود افتي تنخيس خدتنيز وان فقدت بربادات ورتن شهيدي أركتني خراقواتي باق ورج يومو تنخيسا دندمتني باتنيس قالت ربيتي يا أبليسو أمس أجائبا أمشي أمني برودا أمس أجائبا أمس نما أبدتشيسو أمس أبدي نما خينو أمس دواس سنسودا تشيف نيرتين أمس بريدة أمي
aswaanin galatoomii jechuun barbaada. Wanni dubbii kaaseef taaziyaa amma ta'aa jiru tanaa fi taaziyaa mallas waan oppidoon uummata Oromoodhaa gooteen dubbachuu barbaadamma. Akka fakkeettiin seensaaf kaase malee wanni dubbachuudhaa deemu taaziyaa gaafa mallas du'e san oppidoon Oromoo dirqiidhaan teessifte. Jara keenya harki hanna bare dooluu sossoa jette Oromoon. Harka hanna bare dooluudhaa sossoa. Arra oppidoon waanuma kalee barte san godhaadhaa jirti. Namni waan bare hin dhiisu. Namni waan bare cafaqaa ooltus, jaalachaa ooltus, eebbisaa ooltus, abaaraa ooltus, namni waan bare waan itti leenje waan itti ababe san dhiisuun itti ulfaatti hin danda'an. Deekannaa. Wanni arra biyya keessatti godhaa jiran takkalleen oppidoon waan haaraa miti. Waan kalee godhaa turte xiqqoo muuxannaa harkattee itti dabalatte malee takkallee waan irrifte hin qabdu. Itti dabalte. Kalee cafaqamaa ture jennaa arra cafaquusan bifa haaraanii sodaadhaan wajjiin nu kaasanii ummanni Oromoo silaayis nun jaalatu ummanni Oromoodhaa eega nu jibbe dirqiidhaan cafayin'ee humnaan fudhachiifnaa waan jutti tarkaanfattee jirti oppidoon. Kana booda Oromoodhaa wajjiin nagee tokkollee hin barbaaddu. Oromoo humnaan dhiitanii bulchuudhaaf murteeffatanii jiran. Abifaan Oromoo humnaan dhiitanii bulchuudhaaf murteeffatan. Kana maaltu fide? Oromoo irraa abdii dhabuu, Oromoo irraa akka deeggarsan qabaanne beekanii, Oromoon akka hin jaalannees beekanii, oppidoon akka jibbamtuu taate if beekaniiti amma yeroodhaaf humna harkaa qabna, waraana harkaa qabna, diinagdee biyyaa harkaa qabna. Ummata kana yoo xiqqaatte yeroo hanga ta'e tokko dhiinnee cafayin'ee toorchi goonee bituu ni dandeenya waan jutti tarkaanfatanii jiran. Amma wanni godhaa jiran yeroo ammaa kana wanni godhaadhaa jiran waan kana fakkeenyaan isii kenna. Namoonni oppidoon ifitti qabaa jirtu yeroo hunda namoota hawaasa biratti jaalala hin qabne, namoota hawaasa biratti jibbamaati ol ifi qabaadhaa jiran. Oromiyaa kutaa hundarraa, kutaa Oromiyaa 11 namni oppidoon filtee ifi qabaa jirtu nama hawaasa isaa keessatti kabajaa hin qabne, nama hawaasa isaa biratti jaalala hin qabne, nama hawaasa isaa biratti xiqqaataati ifi qaba. Maaliif ifi akkasi? Oppidoon akkasitti waan ilaaltuuf nuti ummanni nun fedhu, nuti warra ummanni jibbe, warra ummanni Oromoodhaa abaareetu rabbiin carraa banee aangoo tanarra nu kaahee. Namoonni ifitti da'uu qabnus, namni ifitti da'uu qabnu, namni ifi qabuu qabnu namoota nu fakkaatu, namoota hawaasa bira jibbamaadhaa ta'uudha qaba jedhaniiti arra addunyaarraa namoota akkasii filatanii yaammatanii ifitti qabaadhaa jiranii jechuudha. Dubbii si galee maantana. Takkaa dubbii keessa galaaltanii. Mee ilaala Arsii keessaa nama Arsii keessa jibbamaadhaa Arsiin abaartee ifi qaban. Harargee keessaa nama Harargee keessa jibbamaadhaa nama Harargeen firraachi baafte ifi qaban. Wallagga keessaa nama Wallagga keessa jibbamaadhaa nama hawaasni Wallaggaa if keessaa baase oppidoo ifi qaba. Jimma keessaa nama hawaasa bira jibbamaadhaa nama jaalala hin qabne nama kabajaa hin qabne oppidoodhaa ifi qaba. Tuulama keessaayis nama warra hawaasa biratti jibbamee achi ba'ee isaantu fuudhee ifi qabaa jechuudha. Oppidoon bakka tuuti badiidhaa keessa wal geessu taatee jirti jechuudha. Ifaa ifatti bakka tuuti badiidhaa keessa wal geessu, bakki warri xuriin hawaasaa keessa wal geessu taatee jirti jechuudha. Kun ifaa ifatti. Ragaadhaa wajjin nam tokko kanaan mormu yoo jiraate asbaa welcome. Ari yaadaaniin nama amansiisa, yaadaaniin haasawa, waan takka itti yaadu gaqqabee itti yaadu malee akkanumatti beenaasu. Fakkeenya lamadaati. Oppidoon wanni isiin barbaaddu qochumaa sii guutuu qofa. Dantaa uummataa irra hin kaanne, dantaa haadha fi irra hin kaanne, abbaa fi irra hin kaanne, seenaa fi irra hin kaanne, seenaa uummata fi irra hin kaanne. Wanni isaan barbaadan takkitti maali? Qochumaa ifii guuttachuu qofa. Arra oppidoon namni ifitti qabaa jirtu lamada warra qochumaa if kaayyoon isaanii qochumaa isaanii warra kaayyoon isaanii qochumaa isaanii guutuu qofa ifitti qabaa jirti jechuudha oppidoon.
warri biyya alaatiis biyya keessaayis opiniyoon ifitti qabdee awoo eenyu namni na dawwal kun warri biyya keessaayis biyya alaatiis opiniyoon yaamtee ifitti qabaadhaa jirtu bakka hunda warra kaayyoon isaanii garuma isaanii guutuudhaa qofa garuu warreen kun maal godhan fakkeeffachuudhaaf gootota Oromoodhaa kan dur qabsoota na umrii isaanii godhaa ture yaammatan goota keenyaa nuti ilmaan waaqoo guutuu nuti ilmaan jaarraa abbaa gadaa nuti ilmaan maarreedhaa kana yaammatan kana akka gaachinatti itti faayidaa'an akka gaachinatti itti faayidaa'an nuti hormaata isaaniiti dhala isaaniiti inumaa isaanii wajjin firummaa dhiigaa qabna akka gartee waan qabsaawaa ta'uun dhiigaan dhaalamaadhaa deemtu akka waan qabsaawaa ta'uun kutummaadhaan dhaalamaadhaa deemtu akka waan qabsaawaa ta'uun gandummaan dhaalamaadhaa deemtu namoota kana akka gaachinatti dura qabaniiti yaammachaadhaa deemanii jechuudha kun siistama jarri ittiin deemu siistama tooftaa jarri kun ittiin deemu so hogguuni waa'ee opiniyummaa tana keessa gabbuunee opiniyoon tana warra akkamtu walitti hafee wajjin jira warra akkamtu wal guuree walitti qabamee ummata kana dhiituu barbaada warra akkam ammaasii yaammachaadhaa jiran dirmachuun isaa yaammatan warra akkam jennee hogguu keessa gabbuunee laalle OPDOdhaa fi wanni OPDO jala deemaatii fi wanni OPDOdhaa ergamaadhaa jira hundinuu warra hawaasa keessatti tufamee xurii hawaasaa tan ummanni jibbee firraa achi baasee jechuudha kan hubachuudhaaf karaa dheeraa deemuun qabdu eenyu abalu akkami abalu nama akkam ture abalu kalee nama akkam arra nama akkam borkam ta'u taa laaftu beekuu dandeessa waliigalla opiniyoon akkuma kalee mallas adwaa maqalee dhalate adwa dhalateef oromiyaa guutuu keessatti uleedhaan ummata keenya gubbaa dhaabbatanii Abiy Ahmad faan beekadha Abiy faa godhe ka akkas godhe hasagantaa mallasiif taaziyaan guutuu biyyattaa qabdii baase namni muqarramni mallas zeenaawiidhaa OPDO keessaa Abiy Ahmad faa Lammaa Magarsaa faa warreen ijoolleen mallas ergachaadhaa guddiseef jala leenjise OPDO keessaa kan duraa abbaan isaanii guddaan abbaa duulaati ijoolleen garuu mallas ergachaadhaa guddise Lammaa Magarsaatii fi Abiy Ahmad kun beekaman shakkina jara lameen kana kan mallas if jalatti ergachaadhaa akkas godhaa akkan godhaa jechaadhaa guddise jara lameen kana meedhaa abbaa gutakka jara lameen kana guddifatee jechuudha warri kalee ummata Oromoodhaa uleen gubbaa dhaabbatee taaziyaa mallas keenyaa teessan malee jee cafaqaadhaa turees jaruma kana warri arrammaasi nutis Oromoon tunis garaballan Oromoon tunis barra garaballan warruma kalee akkas nu godheeni jarjarree ilmaan abbaa gadaa jennee faarfanne kun qulqullummaa keenya hammeenyaa miti jaalala nama keenyaaf qabnu jaalala walii qabnu garsiisuudhaaf takkuma lafaa kaanee maaliif ammaasii dheebuu bilisummaan nu jira hadhaa gabrummaa tanaatu hizaabarra nu miidhe achirra dhaabbanneeti dhiiroo gartee ija bananne fakkaatti hafuura baafachuudhaaf deemnaa walleenuu bilisummaan baanan tanumaatu isiidha jennee jarjarree yaalmaan abbaa gadaa yaalmaan maarreedhaa jennee faaruudhaan qarxam goonee OPDO nutummaan ifirratti fincaansifnee akka olbanii nurratti fincaanan goonee jechuudha akka ummata Oromootis tuffatan numaatu godhee jechuudha kuni qulqullummaa keenyaatu kan nuti qulqullummaa keessaa qabnu qulqullummaa dhugaadhaatan keessaa qabnu jaalala Oromummaadhaaf qabnu jaalala bilisummaadhaaf qabnutu akka dogoggorru nu godhe akka dogoggorree diina amata torba TPLF caalaa ummata keenya rakkaadhaa ture akka aman sigale akkas nu godhe jechuudha jarjarreeti ilmaan abbaa gadaadhaa jenneen jarjarreeti ifirratti baafne jarjarreeti waa meeqaantam jenneeni faarsinee way nuti takkaa namu makka lammaadhaatuun garre way nuti takkaa namu makka Abiyyuu nuti kan isaan qabnu kana booda gabrummaan hin jirtu jenne
jala fiinnee harka dhooyneef jechuudha. Garuu arraan tana lammaan baantanii fi Abiy baantaniis ummata Abiy amma afaan Oromoodhaatu barreessuudhaa fi dubbachuus dhiisee jira. Mee ilaala tooftaa jiru kun deemu. Duraan kaayyoon guddaan qeeroon amata meeqarratti daaraa taate afaan Oromoodhaa kun afaan hojii nuu tahaa. Gaafii Finfinneedhaan deebiti. Ummanni Oromoodhaa qabeenya irratti abbaa tahee daangaa fi ifiinni bulfataa. Federaalizimii kana ka dhugaadhaan goonaa. Namoo kana booda hiree fi murteeffata waan jiru. Kanaan nu daganii jechuudha. Arra gaafiin qeeroon gaafachaa turte sun hundinuu takkalleen hin jirtu suutuma suutaan dagatamteeti. Arraan tana Abiy Ahmed afaan Oromoodhaa hin barreessu, afaan Oromoodhaa hin dubbatu jechuudha. Akkuma warra isa dura nu gabroomsaa turetti, akkuma warra isa dura Oromoo ajjeesaa turetti haruma san qabatee afaan keenyaas tuffatee jira. Aadaa teenyaas tuffatee jira. Osoonuma juutuu jechummaan Oromoodhaa fi Oromiyaa juhun hafuudhaaf deema. Eega yeroo gabaabduu keessatti jechi Oromiyaadhaa fi Oromoo juhun hanga Abiy aangorra jirutti hafuudhaaf ta'a. Amma barafee jira. Wanni Oromiyaa jan ammaa haftee jirti. Maqaadhaaf gartee yooni ummanni Oromoodhaa kun waan Rabbiin beekaniitti nukke. Irraanfachuu nu banne gartee gaafii kalee qeeroon biraa irratti wareegamsan guututti irraanfachuu nu banne laata ummanni nu fincilaatimee yeroodhaaf takka Oromiyaa nu majaadhaaf jammalee oppidiyoon sammuunsii guututti jijjiiramtee jirti jechuudha. Waan Oromiyaa jan dhagaytiin barbaadan. Baramma jaalannuus jibbinuu baramma kanuu bulchuu jiru Daani'el Kibratii fi Zinnaashi. Abiy maraataan waan namni maddii jiru gorsu. Yoo ulee harka kaan namaan dho maraataan yoo dhagaa harka keessa hin darbata. Abiy maqaa Oromootiin achi seene kan dogoggora achi deemne maraataan. Daani'el Kibratii fi Zinnaashiitu Abiy yeroo fedhan ni ooyeessan, yeroo fedhan ni qabbaneessan, yeroo fedhan dhagaa harka kaanitti deema Oromoo darbadhu janiin, yeroo barbaadan ka'iitii Oromoodhaan girrisaa ji'iitii arrabsiiniin, yeroo barbaadan ka'ii obboleessa ka'ii ajjeesiiniin. Abiy maraataan wahuma namni bira jiru godha. Maraataa fi sadii harka tokko. Maraataa yoo namni biraa utaale wajji utaala. Maraataa yoo namni biraa quburra haatee uujee wajjiin quburra haatee iyye. Abiy maraataa akkasiiti. Kabiyya bulchu jiru eenyu? Kanu bulchu jiru eenyu? Daani'el Kibratii fi Zinnaashiitu nu bulchu jira. Tana dubbatinaa qaaniidha. Tana Oromoon alagaan nu dhagahuun qaanii salphina. Dhiiga qeeroo humaantamaa haganna qame san katti faayidaawee nuun bulchaadhaa jiru. Ummanni tokko huguu qabsoo godhu wanni qabsoo godhuuf aangoodhaa godhe beekadha. Bilisummaan jiraachuudhaaf aangoo harkaa qabaachuudha qabda. Oromoon qabsoon bilisummaa tan qeeroon kumaantamaan dhiigatti gannaqaa turte suni milkaa'uudhaaf Oromoon aangoo qabattee goolabuudha qabdi. Arra dhiiga qeerootiin ka aangoo gubbaa jiru ka aangorra taa'ee ummata Oromoodhaa xiqqeessaa jiru Daani'el Kibratii fi Zinnaashiitu gurbaa maraataa maqaa Oromoodhaa qabu gurbaa maraataa afaan Oromoodhaa beeku maddii kaanii hogguu fedhan himaraachan hogguu fedhan ni qabbaneessan hogguu fedhan ni ooyeessan Zinnaashii fi Daani'el Kibratiitu dhiiga qeeroodhaatiin taphachaadhaa jira jechuudha. Oppidiyoon akkuma kalee TPLF bar abbaa Tsaayyeen dubbii takka waan dhugaajjee dhiyoo tanaan hubadhe waan kana dubbii takka waan dhugaajjee kute abbaa Tsaayyeen nuti Oromoon ajjeefne isaanumaa wal ajjeesee nuti lafa Oromoodhaatis hin saamne isaanumaatu wal saamee wal buqqaasee lafa gurgurachaadhaa ture nuu mitii je. He was right. Arra hadhooytus dubbii tana liqimsa. Silaa kalee lafa gurguraa turte TPLF taate arra lafti gurguramuudhaatu dhaabbata. Silaa kalee ummata Oromoodhaa ajjeesaa turte TPLF qofa taate arra ajjeechaadhaatu ummata Oromoorraa dhaabbata. Silaa kalee ummata Oromoodhaa hidhaa turte TPLF taate arraan tana hidhaadhaatu Oromoorraa dhaabbata. Arra
manni hidhaadhaa gaafa TPLF jirtu caalaa arraantana Oromoodhaan guutamee jira. Ajjeechaan gaafa TPLF jiru caalaa arraantana Oromotti hammaattee jirti. Lafa Oromoodhaa saamanii gurguruun gaafa TPLF jiru caalaa arraantana qotee bulaan keenya buqqaadhaa jira. Duuba gaafa akkasii gaafa TPLF ture sanoo eenyuutu Oromoo buqqaasee jira. Wanni Abbaay Tsaahayyeen jedhe suni dubbii dhugaati. Jaalannuus jibbinuus dirqumaan liqimsuu gaari. Lakkii nuti Oromoo ajjeesaatis hin jirru ajjeesaan turre Oromoon ifiif wal ajjeesaadhaa jirti. Isinuma OPDOdhaatu uummata keessan ajjeesaadhaa jira. Isinummaa wal gaafadhaa jedhe. Waa'ee lafaa gaafannaan lafa Oromoodhaa kasaamaadhaa jiru isinuma OPDO isinumaatu qotee bulaa keessan buqqaasee lafa isaa gurgurachaadhaa jira. Isinummaa wal gaafadhaa jedhe. Waa'ee hidhaa gaafannaan kawalidhaa jiru nuti dhufnee qe'ee teessitti hidhaan jirru isiniitu if bulchaa jira. Isinumaatu wal hidhaa jiraa jedhe Abbaay Tsaahayyeen. Dubbii dhugaadhaa jedhe. Gaafa san aaruudha turre. Gaafa san nu dhagamu turre gartee tuffiidhaaf akkana nuun jedhanii akkamitti dubbii akkanaa kan nuun jedhaniitti nu dhagamu turre. Garuu he was right. Yeroodhaan dhufee maanta nuuf dhugoomsee jechuudha. Yeroodhaatu dhufee nuuf dhugoomse akkamitti qeeroon TPLF moonee kaafne jette eega TPLF kaate ajjeechaan Oromoorraa dhaabbatte. Eega TPLF kaate hidhaan Oromoorraa dhaabbatte. Eega TPLF kaate lafti Oromoodhaa saamamuun dhaabbatte. Eega TPLF kaate daangaan Finfinneedhaa sararamee qotee bulaan tuulamaa lafa sarraa buqqa'uun dhaabbattee jirti. Eega TPLF kaate ummanni keenya ummanni Harargeedhaa kan naannoo Somaaleerraa buqqaafame qa'ee sarratti deebi'ee qubsiifamee jira. Dubbii olii gala amma. Kanaafuu kalees ka ummata keenya naannoo Somaaleerraa buqqaase ka ummata keenyatti duulee ajjeesaa ture ka ummata keenya cidhaan qadhabee rakkisaadhaa ture ka ummata keenya julmaadhaan awwaalaa ture OPDOdha malee TPLF hin turre. Kalees TPLFif ergamaniiti olaantummaa Tigraay Oromoodatti eeysisuudhaaf ummata keenyatti warri duulaa ture OPDOdha. Arraan tanaas olaantummaa nafxanyaadhaa Oromoodatti deebisuudhaaf warri wal yaammatee Oromoodatti bobbahee Oromoo xiqqeessaadhaa jiru OPDOdha. OPDOdha. Diinni guddaan Oromoon qabdu OPDOdha. Jallaa keenya warra maqaa Oromoodhaa yaammatee an Oromoodha ifiin ju'uutu ummata keenya ukkaamsee gabrummaa jalaan baaneetti deebisaadhaa jira. Kanaafuu diinni Oromoodhaa TPLF caalaa OPDOdha ture. Diinni Oromoodhaa ammaan tanaas nafxanyaan isaan harka qabatteeti ilmaan Oromoodhaa xiqqeessaadhaa aangoo ifii gajjabeeffachaadhaa Oromummaa seenaa Oromootii fi Oromiyaa billeessaadhaa kan jiran OPDO harkatti qabataniiti. Gowwaan keenya garummaan isaa guutamuu qofaaf gowwaan keenya arraan tana abbichuu jedha. Maal harkattee jetteen waan kanaan harkadhee je'ee si himuun beeku. Mee ilaala mee warra itti aaruu dhiisa warra OPDO jala fiiguu kan ammaan tana mee maal harkattee dila abbichuu jettee faarsitu dira badhaadhina bilchiginnaa jettu kana mee maal gaafii Oromoo tamtu deebi'ee maal harkattee gu'etteen they cannot answer. They cannot. Mee dhugumaan gaafadha itti dhiyaadhaadha. Annama hedduun dubbisa. Warruma bilchiginnaa faarsu kana mee itti dhiyaadhu. Mee maal harkattee kalee Oromoodhaaf qabsaawaa turte kalee qabsaawaa Oromoof hin jetta kalee Oromoof hin dubbadheetta mee arra Oromoon maal harkattee maaliifi abbichuu badhaadhinaa kana maaliif jette gu'etteen waan biraa jamalee deebisaan qabu maaliif isaan kuwwanni isaan dubbisaadhaa jira qochumaa isaaniiti malee rakkoo sabaatii miti.
كإسان دبتنيف قوتشمان قرمان ساني قوتمنان بردتشما أورمو داتن كلي دينا ساماجر رجنة دبتشارات الرساني أرانتنا نمني أورمو دا على قلي دتشما ساني مبر أوبيديون سباد أجر تجرخين دال don't forget this دتشما خلي دتشما أورمو دا تنكلي على خنا أنني وين لفا تولما لفا أمة خينية تولما تيب اللي سامتيتي الرجارة تين تجارو ما تخنجو سني أرانتنا جولما تولما سن على خنا سوبني قلتني دتشما أبوت ساني سن اتخنني سنمان بتني إفجل أوفاد أجرا نموما أورمو دا خلي على خنا تاي أورمو دا فين قبسا وجو على خنا سوبني قلتني دتشما تنان أفان تقالي دتشما أورمو تنا خنني في بقاس السخلي تيب اللي قتيبولا أورمو دتشي سرا بقاف تيفي بقاس السي أران تنا أورمو بقاسا يرتو غراغرو ممالي خليس قتيبولا أورمو بقادا توري الراس قتيبولا أورمو داتو بقادا جر يوخا خلي قتيبولا خيني بقاسا تورين دين جنة خاران تنا بقاسا جرو خنان هو مال جنة إبر لفتي تقوامي بل لفتي خلي تيب اللف نمان دلالات ترتيفي لفتي أرى أوبيديون نمان دلالات جرتو لفو مبر قتيبولا أوروبوسني لفتي براسا مين آقدين بونه ميغافين أوبيديون ديبفتي بدأتنا غدان غدا بدأتنا غدان غدا ماريجان كن مي اي سجرة مي ورين أوبيديو تنتي أمنتن لغتي سلا درين تكا درين والكتويتون درين إرتي challenge والغون دبيتي بريدا إرتي غورو سلا بنمتي ورب بدأتين جو خنا وجين أصول ساينس آرين كبان أصول سير آر بكتكتي بكير رو مرنو جراتي والله أكا جيتشتو كوان دي بسن كون نيم بيان they cannot debate هندن دي بسن كون نمني لغوات أفتابتو في نمني غراف تابتو جاسو هندن دو جرخون ورا وليغلي والغوري غراف تابتو واي جراب باغداتين كاس جولين تنيتا بدادينا تبيلاتي قلت مقاهر رجيدا قدافا يرتوني جراب باغدا كغاچنت فدرخان اكغاچنت فدرخانيتي سوريس جراب باغدا قبساوا غوتا سوريس خينجن كايو جراب باغدا رت وريغمي قلمانغينيا جن جراب باغداتو مسرا موتما داجراس نمجن أفان كمبر قوان فرن جني أفان نما وان فرن دبتن جارابا قداتو مسرا موتم ما داجرا قبسون جارابا قدا قدادا تولي قلما قيسي جرتي جارما أبا قدا خناو ربي رمتها قدو فيتي قبريج إيسا دوركتن جارابا قدا المسوريسا خان قبسو سبساتي مرتي غارتي به عمري إسا قوتو قبساواتور ورن بين إيجي فدا جرب بقدا قراد أف قطوما أف منامبان قطوما سلا من أباسات هاي نجيان أكفر إجرات قرو قطوما من أباس قوتتشو دندو هاي لسلاسي الأوجين إيسيتي وسو أبان ساك أبينيك أبو لكي أمة خيار ركت شاجرا بيليتين هد مخانات لي أقابو رافت لي خلاش كنان أمة خيار فالماف مرقساتي فين فالمجئتي أقبو غارت به عمري إسا قوتوك أبساواتور جرب بقدر وقتيت عمري إسا قوتو بهيت أورمو داف أبساواتا بودر من قدوم مادان دلومي ركوبي خرافو لربي دي بربنا متاقودو في الرو ورد مقاسات هنديمو أبليسي خيني جفرالي eenyu tana haadha
ماري هجوتك كجن نتبر جارا وجين فروم مقبنا إنما ولدت غوسا إنما ولدت فرغندتو كو جايت الأيام مثلا يا أبوليسو كأي جارا أبا غدا اتدالة خيسا جنتون أكنا هنجرتو والله أنين بيخ كأي جارا أبا غدا اتدالة خيسا جنتون أكا جرى لمين كنا تسو منجرتو جرخو لما أنتم ما جارا أبا غدا مثلا جارا أبا غدا نمني زاعاتك جارا أبا غدا تي وجي والأركي وجي هاسوي دينا انسلاتو نو قوتم ما إنك أباتشاتور مرنا إنك أب كايو چمتو هنجي رمني تنبل سمار آف إنك أبو قولالت نمني دقيقاتك جارا أبا غداتي وجين تائي هاسو بلسجين ناجئ دينا قبئن نغتو جارا أبا غدا نم سودان كم نم جين جارا أبا غدا نم نمانغت قاو جين قوي فودي غارة سيني osoo jireenya isaa takkaa gammadee hin jiraatin manguddoomee addunyaa irraa gale eenyuuf qabsoo oromoodhaatiif qabsoo gandaatiif miti jaarraa abbaa gadaa qabsoo gandaan goone qabsoo kutaadhaan goone qabsoo amantiidhaan goone qabsoo gosaan goone jaarraa abbaa gadaa qabsoo oromoodhaa godhaa ture jaarraa abbaa gadaatii wajjin oromoo wallaggaa qabsaa'e oromoo tuulamaa qabsaa'e oromoo jimmaa qabsaa'e oromoo walloo wajjin qabsaa'e oromoo arsii wajjin qabsaa'e arra gantoonni maqaa harargeedhaatiin biyya galee biltsiginna badhaadhina gadaan badhaa jukuni warra takkaa qabsoo oromoodhaa tana keessatti zaa'aa takka gabbahee aduu keessan dhaabbatiniitu arra maqaa harargeedhaa qabatee badhaadhinaa jechaa jira jechuudha mee jara kana keessaa eenyuutu jaarraa abbaa gadaatii wajjin guyyaa tokko gabbee aduu keessa Jafar Aliiti no Jafar Ali gaafa dargiitis dargii hooyseetuma hohooysaa hogganoota dargiidhaa hooysaadhaa jalaa jiraachaadhaa ture gaafa tiipellefis hogganoota tiipellef hunda hohooysaatuma miila jala fiigaadhaa jalaa jiraachaadhaa ture ammas wanni inni godhuu deemu jalumaa jiraachuudha malee waa'ee qabsoo oromoodhaa quban qabu gaafa dargiitis Jafar Ali takkaa mee guyyaa tokkoon qabsoo oromoodhaatiif waa barreessee hidhamee ajuu mee guyyaa tokkoon qabsoo oromoodhaatiif waa dubbadhee zaa'aa takka hidhamee ajuu Jafar Ali no nuti wal beeynaa mee bad nuti wal beeyna akka garuu wal beeyna garuu maatiin jaarraa abbaa gadaa keessaa dhalate maquma jaarraan fira isaanii tahuu qofaanii naannoo watarkanaa walitti guuranii qabrii julmaadhaatu jirtanii an beeku qabrii julmaadhaa tan itti awwaaliniitu watar ta'uudhaaf jaarraan achi dhalateemi naannoo san tahuudhaaf isaa wajjiin firummaa himachuu qofaaf warra guuramee qotee bulaa julmaa qabrii takkatti awwaalameetu jira kan an beeku sigale so jarri kuni guyyaa tokko jaarraa abbaa gadaatii wajjin bar jaarraa oromoo qabsaa tureemi jaarraan naannoon inni ture naannoo san mee jara gale kana keessaa mee jara maqaa harargeedhaatiin amma badhaadhee faarsu kana keessaa mee eenyuutu nundinuu gaamma jarri kun warra na duraati malee warra na boodaatii miti jarri maantan harargee keessaa badhaadhi kun warra umriidhaan na duraati malee warra na boodaatii miti so qabsoon jaarraa abbaa gadaadhaatu godhaa ture qabsoo warri umrii tiyyaa olii hundi irraa hirmaachaa ture jarammaan tana maqaa harargeetiin gale kana keessaa eenyuutu jaarraa abbaa gadaatii wajjiin gabbee guyyaa tokko ala bule nan ooftam garuu jaarraan abbaa gadaa irra bakka dhugaa jira achii ka'een dubbatu aakhirame bakka irraan deebinetti deeme maqaa isaatiin ol banii as gubbatti haqqisan jechuudha jaarraa maqaa dhochaadhaa nafxanya jaarraan maqaa jaarraadhaa hoguu dhageessise harargetti nafxanyaan jaarraa maqaa jaarraa jiru kana hoguu dhageessise nafxanyaan mana keessatti ifirra fincaanti namni harargeedhaan beektan
namni harargeedhaa akka gaarii beekte waan kana. Hugguu maqaan jaarraa dhoome nafxanyaan osoo qawwee girnoo maddii keessatti mana keessatti ifirra fincaanti. Jaarraan nafxanyaadhaan salaan takka. Nafxanyaan garuu ganamuu lafaa kaatee jilbiifattee salaatte yaa rabbi jaarraa nuti fidini. Nama goota akkanaa kana maqaa dhawachaadhaati. Jaafar Aliifaan piroofaayilii gubbaa kaayyatee nuti firummaa dhimata jaarraa baay'eetiif jenna. Eessaa waliif fira? Jaafar Alii eessaa waliif fira? Eessaa waliif dhuftan? Maaliif maaf jibta? Yoo dhugatti deeggarsa jaarraa abbaa gadaa qabaatte maaliif gaafa jaarraan achi bishidiimoo jiru maa dhayxee guyyaa tokko biran bulin maa kilaash wajjin hin fuudhin? Tana kaan maraataadha. Tana kaan baadimmeedha lolaa ture. Gaafa qabsaa'onni ijoolleen daaddaa isaa qabsoo Oromoodhaa keessa seentee Oromoodhaaf qabsooytu tana kaan baadimmeedha lolaa ture. Eertiraadhaa fi maadii wajjin. Warra kanaatu jara keenya yeroo nuu dhuftee yeroo kanatti faayidooyinaa jettanii guudeemtan sodaa rabbiitillee qabaachuudha qabdan. Sodaa rabbii siyaasaa keessaas sodaa rabbillee beekuun jiraachuu qabdi beekadha. Nama akhiramee fuula rabbii jiruun arra ati dalagattee qochumaa kee gugutatte atiis boru qabrii inni seenisan seenuudhaaf teessa. Addunyaa gubbatti waaru irraa deemuudhaaf teenya. Addunyaa irraa du'uudhaaf teenya. Qabrii jaarraa abbaa gadaa seenisan hundinuu seenuudhaaf teenya. Arra maqaa isaatiin akka nama isaa hojii qabsaawaa ture isa goota godhattee isa jala mataa qabattee Abiy Ahmad maraataa fayyaan qabne if jaalachiisuudhaaf. Abiy nama maraataa abbaa isaatiin ta'in nama maraataa maatii isaatiin ta'in if jaalachiisuudhaaf jecha maalummaa keefirraa fuutee gurgurtee goota silaa qabdu xiqqeessitee if salphiftee mee ama meeqa jiraachuudha deemtaa Jaafar Alii? Mee ama meeqa jiraatta? Addunyaa tana gubbaa amata meeqa jiraatta? Biddeena meeqa nyaattee jiraatta Jaafar Alii? Biddeen meeqaan jiraatta? Jiraachuudhaaf maaltu irraa irratti? Akkamiin namni hayyuu fi xiqqeessa? Ani yeroo hunda wanni na gaddisiisa ijoollee kolkolee irraa wanni hedduu na gaddisiisa yoo jiraatte. Bakka deeman hundatti maqaa jaarraa abbaa gadaa dhawatan. Jaarraa abbaa gadaa abbaa Oromoo tan hundaati. Jaarraa abbaa gadaa obboleeyyan isaa kan wajjin dhalatee fi nama walloo dhufe ija takkaan laala. Kana ragaa isin fuuldura anaa isin hima. Jaarraa abbaa gadaa obboleessa wajjin dhalatee fi obboleessa Wallagga irraatti dhaqe ija takkaan laala. Wajjii lolatti erga. Jaarraa abbaa gadaa nama Arsirraatti dhaqee fi Kawatariitti dhufe ija takkaan laala. Arra maqaa nama kanaatiin Jaafar Alii, Tanakaan, Abdurazaaq Baanan Gurbaan haatisaatu Tigreedha. Galanii nuti ilmaan jaarraa abbaa gadaati. Aangoon nuun maltee jaarraa keenyaa qabsaawee gartee Oromoo tana wanta godhee nuti ilmaan isaa hafteensaa dhiiga isaa kanatti faayidooyinnee xiqqoo nyaachuudha qabnaa. Imagine haganuma garaan isin bal'ata. Haganuma qochumaan keessa isin rakkisaa. Jaarraa keenyaa qabsaawee nuti isaa wajjin aantumma qabnaa kanaafuu maqaa isaatiin xiqqoo gartee waa nyaachuu qabnaa waa nu kennaadha. A'uuzu billaahi minash shayxaanir rajiim. Yaaboo silaa dandahamtee rabbiin guddaa hin jaarraa san daqiiqaa takkaaf ol deebisee hunoo maqaa keetiin akkana godhaa jiran silaa jedhaniini jaarraan sun maal ja'alaata? Mee maal ja'alaata? Kanaatu nama gaddisiisa. Hogguwaan akkana arkan. Keessattuu namni jaarraa abbaa gadaadhaa beeku, namni kaayyoo jaarraa abbaa gadaadhaa beeku. Jaarraa abbaa gadaa maantana ilmi isaa ka dhugaadhaa marroofaadha.
جولي خلاش قبتي غارت تفتي فالمچا راتو كايو جارا أبا قدر ديمو رتجرا جال النص جبنوس خنا في التيما جارا أبا قدا أبا ورموراتي أبا قبساوتاتي جارا أبا قدا أبا فنچلا قبسو ورموراتي جارا أبا قدا نما خلاش كياني مرقا أمة ورمورات ديبس جئي أمن سنس قراتور سنفس فالماداتور أسوكس جوتي هفوري ما يدا الرابه يجور آخر الرا كخايو أبا قدا سنين ديمو جروين كمسا دربا فاد قول لچت انجي فاد ورق اويك أبتي هموني ديني خينيا نوبي تاجرا حاجة بلسمتك أبسون تيني اتففتي ورجيتي ديمو جروتو ilman jarra abbaa gadaati malee gantoota dhayxee biltsiginnaa garaadhaaf faarsituu miti jechuudha. Ilmaan jarra abbaa gadaadhaa kumsaa diribaa faadha. Warra diinaa gadi hin cabne warra mataa ol qabatee diina keenya qawweedhaan moona barbadeessine jaarraa wanni jechaadhaa ture kana warri hin beekne. خانا قد آتيستور هجينيس ديني إفرت فينش أنا دور أرى تيكو مالي مقام مرودا بكا جارا سنقوجر أكا هررقي خيسة لفان أن التقالت خيستي خيستو نانو أريرادو فخيستي مقا يو نمني كتسا جولي إفيتي في مقا جارا جو نمني باسوات غفا مارا باليف الموت يقول للبديام تجارة يتيام تامي أماري بارجي إفر فنجان خان الرجال ست بجر رجال الموت التيو للبدي جارة يتيام تي أماري منخي ست إفر فنجان أرى كم ساد الربادا بكسنجه هوداف والنسان كتنجرت أرى نجيب بنا وقت مالي تايم فاوني هجوتا كجا مرو هجوتا كجا شنو يعني بيكرو سودادا برجيب بادامتي جيب باسينا سودادا بيكدا وني ابي يفان هريبه دبني زلالم شنو جديف نمني وان سوداتو تاك وان جالت يا ما داول وملممي شنو هنجالتني مي sodaadhaaf yaamaa oolan namni waan sodaatu yookaanis waan jaalatu amma yaamaadhaa oola. Sigalee arra kiiloo keessatti ka hirriiba dhoorkaadhaa jiru jara kana akka dhagaa rafaniin bulle godhaa jiru waraana bilisummaa Oromoodhaa kadhatteef gargaartu badda kana quudhaadhaaf walii quudhinee haa jiraannu jabeenya qaban dandeettii qaban murannaa khutannaa isaan qaban waliif quudhineetuma haa jiraannu haatti dhiifnu deeggaruu fi deeggaruu dhabuu waan biraati garuu dhugaa jirtu murtee walii haahuun waan biraati dhugaa jirtu murtee walii haahuun dhugaa eenyu qaba dhugaan eessa jirti dhugaan Oromoodhaa eessatti haftee beekuun waan biraati arra warri mootummaa tana hirriiba dhoorkee arralleedha amboo keessa wanta biifaa oolle dawaa koronaa COVID-19 biifaa oolle qeeroon ambootiis dawaa COVID-5 fidha COVID-5 jechuu which means shane if keessa baasa taayee dandaadha beekadha hoggan olaanaa guddaadha abii kana haaso jara kun guu shane chaawolan shane jaalataniitii miti because they scared to death haga lubbuun saanii keessa baatutti hugguu marroojan taayeen faan firra fincaanan numaatuun garre malee daayipar fikkaa iddeema hugguu shaneejan Abiy Ahmed ifirra fincaan kana na amana ogummaa riphee lolaadhaa akka gaarittiin tolchee qaba akka gaarittiin beekaas riphee lolaa waan nama godhu riphee lolaan kun akka mixiidhaati akka qanyuur halkan si seene mataa irreensfaa si seennaan hirriiba sittin dhiisu riphee lolaan akka qanyuur mootummaadhaaf asiin dhufee waa balleessa achiin tuqa
هجو إسان نجابوف نجن أسين دك يا وبليس زمن أمانتر زمن ميديا دات زمن السوشيال ميديا دات جولين فوتو هافتي أول دربت إماجين لما فكينا عشان إنقدش ملس ولا قرقيتي بالليسينات رفنيجي هجو ندبو جويا سديبودا ولا جخيسا جوجي خيسا فوتون ريفا تيب اللي بخجي يسو أولباته يجود او جرم ماسي هونو ماس نجيسن نما خود لما كمنه نما لما جيفنه او يچو يغلنچو ريبيلو لان اكك انور ريفنس سينيتي موتوم ماداف بوقنا غدني هنجرات موتومان بيه ريبيلو لان كيسه جراتو خيستي موتومان نغا يرفته همبلتو خنسمو قبد بيه ريبيلو لان كيسه جرو خيست موتومان نغا يرفته همبلتو درغينيس نغا يرفه همبل غافا جارا ان هرغي دام بيغاسن هرغي حسابين بيخ غاو درغيدا هرغي دام بيخ طور سراوتين درغيدا مدبنيا ماري مقاددا خنان غدفني غند خيني خنا يرد يباولن جارا اولف لك اولف انجني اونغ انجني وامبدي شفتا جارجن مقاصدين كان وامبدي جارا شفتا جاران تقلبالاچو ماري تقلبالاچو وامبدي تقلبالاچو خنان رولنيچو بيرب الراس وني مرو فرت هادا جرا وني غوجي خيست هاجرا وانو ما هررغي خيست تي بل في درغين غدات ريتو ارخر ولغاتي في غوجي اسديبي ان كان وني يرو الدور الديبي جرا خنان عاسا خيسندري فدا ريبيلو لاندور هررغي خيست دابتيتي اچر راساري ولغدك كامان تناخون I don't know for some reason مرو دافي وري زوني كباجروس سارون دندين سارو اوروميا خيسه سارون دندين يرو حالي اكام مجاوادا خنتي دور يرو حالي مجويني خيستي هررغي غوبيل الراخاني ولا غسارن هررغي غوبيل الراخاني بالي ولينغان هررغي غوبيل الراخانيتي ولو سيرن اما لا لما مرون فان دينا بلصقنا داف حالم جيسا دا جرن حالم جيسا دا مالف اجي جرا غوجي في ولق غوجي في ولق هم نساني غوتو تشرد ديبسن سلا ورانا ريبيولا خنا ادبتنيسني هم نغدني اوروميا خيسا ولينغاني مغالالي اوروميا دا خيسا هم نغدو سونتاني هم نوابليسو انديسو دايته وا موتما تكدارا غوتي غلتي ميديا نيغا باسا موتما نشورور كويت اتخرا ميتينيس تيغله ولا كيس واكسي غوت ادفتي تولم كيس غوت غبوتي هرغ غوت غبوتي بالي غوت غبوتي جيم غوت سمبود خرا ميتيچو موتما نيغرغراو موتما ريبيلولا اكت قنور تو يوني سارو دنديس قفا سارو دغيسا كوم سدربادا فيديو خيسلاسي دغيفتا فيديو خيت إبارة بتكره كيفتون بيه خاصة كتير أنا قليل إنقدر خاصة وما نجي إرديفته so سارو دندايا قلت الإنجيلا سارو دندايا ريب إلولان سارو هندن ديني نقف يو سارتن أوروميا خيس سارتن موتم ماتن هم نسيد دام فج أفتني أكا أبدي مرتي أبي أحمد غوغرا زناش كاتي وستلبسي زناش كاتي مراتي فنفني خيسة في غوغر وانديسن حاجة أبي وستلبسي زناش كاتي فوت زناش وفتي مغارا فنفني خيسة مراتي في غوغر وانديسن you can do that simple calculation سيغري Oppidio ilmaan Oromoodhaa Oppidio abbu torbatti dhamanina nama Oppidiyoodhaa miti nama Oppidiyoodhaa wajjiin faxarellee abbu torbatti hin amanina amanneetii dagamne dhayne amaanaa qeerootti kinineetii numaa if cabse
wuli waa'ee duraa ta'u ta'a. Maaliif hin jedhan opinions abdii murattee jirti Oromoorraa. Kanaafuu qeeransa eegee qabdee gadi hin dhiiftu. Amma haalli keessa jirru haalli adeemuuf taa'u haala hamaadha. Kana booda opinion Oromoodhaaf naasuun qabaattu. Dhukkubaa miti silaa musiibaan gartee rabbiin samii tanaa garroobu harka opinion jiraate. Opinion rabbi as kenninaa gubbaa rabaa jetteeti Oromoo gubbaa rabte. Yaa rabbi sii miti beeta anuma kenni anaa gubbaa rabuu beekaa jetteeti silaa rabbiin musiibaa guddoo takka gaffide amaanaa anaa gubbaa sii raba Oromoo tana gubbaadhaa na keettee opinion silaa Oromoo gubbaa rabte. Kanaafuu kana booda opinion Oromoodhaaf naasuu qabaachuudhaaf hin teessu. Oromoo maaltu si baasaa? Think about this. Dargaggeessi Oromoodhaa maaltu si baasaa? Haaluma kanaaniin opinion na dhiitaadhaa, na cafaqaadhaa, hiyyummaa tana keessatti hiyyummaan kaleetii pelle firraa kaasa keessatti gaddeebi'ee jiraadhamoo maaltu as aanaa ja'aati if gaafadha, wal koottaa wal mareedha. Dargaggeessi Oromoodhaa, manguddoon Oromoodhaa, warri biyya keessaa wal mareedha. Kalee qeeroo kuma shan gaafa gabbarru tanaaf dhabneehi. Kalee qeeroo kuma shan gaafa if biraa dhabnu wanni qabsaawaa turreef kana tureehi. Xiqqeenya kalee keessa turre keessaa arrabaanee jirra. Eega keessaan bahin maal godhuu qabna? Karaa kamiin sossoohuu qabna? Akkamitti deemuu qabna waan jiru ijoolleen biyyaa qeeroon hayyoonni Oromoodhaa itti yaada. This is not joke. Yoo nuti duuda qaqqabanne jarri kanurraa bu'u miti. Faarsineetiis garre dhaanneetii goota gooneetii ilmaan abbaa gadaa gooneetii firra baafne dadhabne. Jarri amma akka jirutti Oromotti duuda galeeti jira. Jarri akkuma kalee biratti ergamee nafxanyaa nurra baasuudhaa deema. Kanaafuu dargaggeessi Oromoodhaa maal godhu qaba? Qarree fi qeeroon manguddoodhaa fi haawwan keenya yeroon waan kana gaqqabnee itti yaannu ammaan tanaan isiniin ja'a. Fayyaa ta'a.